Gartee ilaa yawmil qiyaamaatti katabi je'ee waan tahuu jiraachuu isaa murteesse san qalamicha fahamsiisee qalamiin katabee jedhan, yaa obboleessa kiyya. Allahu akbar. Haaya, kitaaba yoo siin jedhan, waan Rabbi katabe, akkanatti Rabbi waa katabe jechuutti amanuu qabda. Almartabatu saalisaa, martabaan sadaffaa hoo jennaan, المشيئة، أن الأمور كلها بمشيئة الله، ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين siin jedhe bar. Martabaan sadaffaa المشيئة، fedhii رب العالمين aati je, murtii isaa jechu. أن الأمور كلها، amriin hundisiitu، بمشيئة الله، murtii Rabbiitiin taati yookiin fedhii isaatiin taati je. Namni Rabbiin giddisiisu hin jiru. ما شاء الله كان، wanni Rabbi fedhe ni ta'a. وما لم يشاء لم يكن، wanni Rabbiin fedhin illee hin ta'u. Ati immoo sarraatinyaa keetiin yookaan ijoollee keetiin yookaan haadha manaa keetiitiin yookaan saahiba keetiin akkana godhi siin hin jenne, maaliif hin goone ati? Isa dandeessu kabalaa, isa kaan mana ariyataa, isa kaan qabdee hidhaa, isa kaan caccabsaa, isa kaan arrabsaa. Maaltu si cinqe ati? ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن jetteen dhiiftu. Qadaratti namanne kaa guututti jechuudha. Wanni nu qiyaamaa buufnee, ijoollee wajji qiyaamaa buufnee, warraa wajjin qiyaamaa buufnee, akkana godhi siin jedheen deemne, an na tuffatta malee, dubbii kiyyan dhageessu malee. Dubbii ajaa'ibaatu as jira. Nu hunda fattante jechuu jechi kun. Hunda keenya fattantee fatanaa nutti kennitee jirti. Qormaata ajaa'iba. Maali sun? أن تؤمن بمشيئة الله. Kanaaf agartee bakka kanatti wannan isinii fiduu qabu hadiisa bareedaa tokko ka Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم Anas ibn Maalikin nuu katabe. Waggaa 10n Rasuula kaddamee je. Dhiira iimaanni guute dhaggeeffadhu, kun Rasuula Rabbii صلى الله عليه وسلم. Waggaa 10n Rasuula kaddamee, anaa ijoollee je, waan an balleessitu waan an tolche caalaa miire. Kanaafuu kana maan godhin gurbaa jedhee takkaa naan hin lolle, waan godhamuu qabu. Waan godhamuu hin qabne kan hin balleesse hoo, waan sila akka ilma namaatti ta'uu hin qabu jettee ati dogongora jettee murteessitu san, gurbaa akkana goote takkaa naan hin jenne. Waan godhamuu qabu maan godhin naan hin jenne, waan godhamuu hin qabne maa goote naan hin jenne. Maal malee, namni waggaa 10 si kaddame guyyaattuu yeroo meeqa si aarsaa, sitti badii dalagaami? Egaa kanaafuu gartee waan godhamuu qabu yoo ani hin godhin, hin gooneedha. Ee, ما شاء الله كان وما لم يشاء لم. Wayii cabse immoo har'a ka'ee waan godhamuu hin qabne godhe. Gurbaa akkana ta'e, ee, ما شاء الله كان وما لم يشاء لم. Qabbaneeffateetuma silumaa sa'atii kanatti Rabbi.